Way soroora gaara mooyyee hadas gaara dobbaate. Bosona badde deebifnee dhiira teenya ragaan harkaa ijaati. Masanaaf jalloo jirooti. Masanaaf gaara seenaa hancaar gubbaa qorichaati. Way gaara. Inni dulloome kukummiila ladaagaa yaaboo juntaa raayyaadhaa qoome. Way soroora gaara mooyyee hadas gaara dobbaate. 1 2 3 1. Way soroora gaara mooyyee hadas gaara dobbaate. Way tuulla gaara kuubaa masanaaf jalloo jirooti. Asanoo gaara seenaa hancaar gubbaa qoricha. Bareedarra jira. Akkuma asitti ilaalaa jirru, araddoota hafan 37 keessattis bifuma kana fakkaatu ummanni bahee hojjechuudhaan hojii sadarkaa almost amma graduation irra jirra. Halkanii guyyaadha ummanni hojjechaa jira. Ummanni aanaa Gammachiis hin hamatamu hojiidhaan waan ta'eef, sadarkaa bareedaa itti boonnu ol hojjetanii jiran jechuu hin dandeenya. Kana booda hirmaannaan hawaasaa gaa wanti kun hojii. Lixaa aanaa Gammachiis keessatti daagaan barcuma ammaasitti argitan kunis karoora hojii keenyaa baranaa kana keessa jira. Waliigala isaa daagaawwan gosa adda addaa baranaa kiiloomeetira 1,035,000 akka karoorsine, haga ammaatti kiiloomeetirri 526,000 irra geenyeerra. Naannoo 53% irra jira hojiin kuni. Addatti naannoo hongeenitti baay'atutti baha Oromiyaa irratti structureoota jiidhinsa qusatanii fi waliigala isaa immoo lafa tuttuqaarraa dhorkuudha hojiiwwan hojjetamaa jiranii. Hawaasni keenya, hooggansi sadarkaadhaan jiruu fi ogeessi keenya hojii bal'aadhaa kan hojjechaa jiru. Uummanni hojii bonaa amma hojjechaa jirruu fi gagannaa ashaaraa magariisaa marsaa shanaffaadhaaf hawaasni kutaa hawaasaa garaagaraa 10.7 miliyoona hojii kanaaf hin bobbaasneetu hojiin kun hojii kenna tajaajila lammummaatiin hojjetamudha. Waliigala isaa naannoo maallaqa biliyoona 11.7tti hojii tilmaamamudha. Yeroo hafe keessattis hojiiwwan amma karoorsine kana cimina addaatiin hojii hojjennudha jechuudha. Way. Fi Harargeen hojii kanaan hojjechuudhaan baay'ee beekamu. Kana malee amma hojiin ammaa nuti ilaalaa jirru kuni hojii trenchiti. Baay'een isaa daagaa qofa miti. Hojii trenchii, hojii kanneen biroos, hojii bal'aa of keessatti hammachisnee kan hojjechaa jirru. Kana cinaatti immoo hojiiwwan baay'eedha hojiin kana keessatti hojjetamanii. Kanaaf karaa qindaa'aa ta'een hojiin bona hojjetamuu qaban, uummata wajjin hojjetamuu qabanii karaa bonaa qabuun kan hojjetamaa jira. Walumaa gala hojii amma jennee kanarratti uummata 500,000 fi 500,000 olii kan hirmaatu. Hojii kana galmaan gahu. Way tuulla gaara kuubaa masanaaf jalloo jirooti. Asanoo gaara seenaa hancaar gubbaa qorichaati. Way gaaranoota bultumee.